Warahmatullaahi Wabarakaatu. Ummata keenya karaa miidiyaa Aliifiin nu daawwattanu, bootaan nuti itti argamnu magaalaa Sokorruu, aanaa Sokorruu keessa halqaa ilmii, majlisa ilmii halqaa Nuura Sunnaa bootaa jedhamu. Obboleeyyan keenya miidiyaa Alif magaalaa Asandaaboo irraa ka'anii har'a dhufanii nu biratti argamuudhaafi jazaan jaraadhaa jannata Rabbi haa taasisuufi. Asumaan waa lama, dhaamsa laman isinii dabarsa. Warrii gara miidiyaatiin nu hordoftan, tokko miidiyaa Alif bira nuu dhaabbadhaa. Miidiyaa Alif bira nuu dhaabbadhaa. Miidiyaa Alif bira dhaabbachuu jechuun miseensa miidiyaa kanaa taati yeroo gabaabaa keessa miidiyaa kana nuu guddisaa. Yeroo arraadhaa ummanni muslimaa miidiyaa qabaachuun akkaan barbaachisaadha. Ummanni halkanii guyyaadhaa kara miidiyaatiin waa heddu waan hordofaa jiruu fi da'awaan irratti hojjatamee da'awaan irratti darbee halkanii fi guyyaa ummata keenya kana kara miidiyaatiinis kara maaliitiinis da'awaadhaan qabuu waan nu barbaachisuuf, ilmiin gara sanaanis dabarsuun waan barbaachisuuf, miidiyaa Alif magaalaa Sandaaboo godina Jimmaa keessatti hundeeffame kana bira nuu dhaabbadha. Akka aalama guutuuttu miidiyaa tokkoffaa akka inni nuu ta'u nuu jabaadhaan ergaa keenya. Lammaffaan, guyyaa 26 torban guddaa dhufuu muhaadaraa guddaa qabna halqaa ilmi ijaaruudhaafi. Xalabaa hedduutu jiranii, bootaan kun immoo caffeedha. Ilaa kunoo amma aduu keessatti korata adda addaa keessatti salaatanii. Kanaaf insha Allah guyyaa gaafa 26 inni biyya keessaa inni biyya alaa ka dhufuu dandeessan dhufuun, kan dhufuu hin dandeenye immoo karaa akkaawontii majlisa ilmii kanaatiin waan guddaa asitti ijaaruudhaan masjida illee, akkuma kana immoo kutaa adda addaa, fusuula adda addaa itti ijaarree xalabaan kun keessatti abaratanuudhaan waan karoora qabnuuf wanni martuu qophaa'eera, isin qofatu eegamaa jira keessummoota keenya jennee asiin ergaa keenya isinii dabarsina. Nagaan Rabbi isin haa fidu. Keessattuu miidiyaa kana bira immoo nuu dhaabbadhaa isiniin jenna. Jazaakumullahu khayran. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.